Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maaltu deemaa jira dhiyoo tana? Maaltu deemaa jira? Waan ajaa'ibaa. Akka jaan maammaksatti uummanni keenya rabbi hamtuu haa fiduu jan bala. Maaliifii jennaani firaa fi diinaan adda baraa jee jan. Firaa fi diina akkamitti adda bartare? Yeroodhaa hawaasni rakkatee asi qabamee jiru. Odoonii fi garaa keessallee yookaan qalbii isaa keessallee jimaan haaraami jechuun jiraatte arra maaliif fi as bahee gammadamee akkan if wallaalee namni mootummaan keenya haa barakatu kan akkana godhe kan akkana godhe esh yaa akhi maaliif akki kun barbaachise? Saniif mee waan naannoodhaan waliin qabsiisina. Ganda naannoon tunii fi tun walirra duuluudhaan waliin qabsiisina. Dhimma jimaa qofarra dubbadha. Warri hin beekne caljaa dhaggeeffadha. Ka beeku immoo waan dubbattan addaan baafadha. Nuti eega dubbiin tun kaateen boodatti tolfattanii bareeffattanii hin dubbanne. Odoonii fi namni meeqaa meeqa maaliif ustan maaliif ustan jedhu. Maaliifif kabbir kabbir jechuudhaa jira. Guddaan keenya haa dubbatu ulamaa'iidha qabna nu keessa jiranii haa nu dubbatanii jenne. Arra nama aalima guddaa biyya teenyaa kan guyyaadhatti bilbilitti bilbilamu waa'uma jimaa kana waa'uma jimaa kana xiqqoo malee haaraami jechuu akka waan qaraasisuu barbaadanii akka waan nuu ja'ii jechuurraa barbaadanii eenyu beektu asumaaniin isinii dhiheessaa isinuu odoonii fi ani hin dhiheessine laata eenyu fide jechuun keessan hin oolamu sheeka keenya sheeka sheekaniitii wajjiniin turtii gaarii. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Obboleeyyan Islaamaa kafooddaa kanaan na agartan, warra biyyaatii fi haalaa iddoo haa taatu, ummanni Islaamaa wanni beekuu qabdan waan xiqqoo takkaan haasa'uudhaa deemaa. Waan isiin ammoo waan isiin kulliin shay'ii beekumsatti haajamti. Akka jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam: "من علم شيئا فليقله ومن لم يعلم فليقل الله أعلم، فإن من العلم" jedhan "أن يقول الله أعلم". Waan beekan ni jedhan, waan hin beekne immoo rabbii beeka jedhan. Waan hin beekne rabbii beeka jechuun beekumsa rabbii qooduurraayi. Inni kunilleen kawaa beeku ta'uurraayi. Gama rabbii irkisuun kun beekumsarraayi. Inni waan waa halaal godhu kan waa haraam godhu هو الله عز وجل, rabbii guddaa. Jimaa hoggaanii fi taate afaan Arabaatitti qaatii jedhama. Duuba namoonni yoo waan hubatan irraa haasaawan gaariidha ta'a. Waan hin beekne rabbii beeka yoo jedhan beekumsa rabbii qoodu ta'a. Ifiifillee eega rabbii qoode beekaa jedhama. Suniifuu wanni niin jiru. Ammoo irra hodduun namaa waan keessa siidhaan hubatin, waan yaqiina siidhaan qabnetti hodduu dhiibachaa if rakkaa jiran. Sun immoo Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka jedhan: "وما أنا من المتكلفين" jedhan. Ani waan hin beekne jechutti nama if dirquu miti jedhan. Waan hin beekne jechutti if dirquun hin barbaachisu. Ammaas hogguu jedhan ulamaa ballamaa irra jira hogguu jedhan, ulamaarra ballamni jiru. Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka jedhan: "العلماء ورثة الأنبياء". Ulamaan bakka nabiyyootaa dhaabbatti. Dhugaadhaa ballamni nurra jira. Ummata keenya halaal qabsiifnee haraam irraa dhorkuun nurra jira. Ummata keenya aqiidaa haqaatillee barsiisuun nurra jira. Edoo aqiidaa rabbii edoo guyyu tokkollee hin dubbanne jimumarraa dubbanna yoonii fi ja'an, wallaahi waan ajaa'ibaati. Ammaa soggaanii fi dubbatan. Amma jimaa biyya teenyaa oggaanii fi ashoorritti guddate. Islaamni biyya teenyaa Rabbiini jira. Eega Rabbiiti ammoo qabeenya isaaniitiin jiran, qabeenyi isaanii jimaa kana faadha. Ammoo balaan silaa Islaamatti buute nama yaachisuudha qabdi. Waan itti gammadan hin qabdu. Oggaanii fi ja'an maal ganaadha, ashuura, baala baala waraqa baala baalatti, garaaba garaabatti mootummaan irraa fuudhuu jiraatti yoggo ja'an jechaan jecha ulfaataadha. Nama ulamaa irratti hin bareedu. Balaa Islaamaatti gammaduun hin barbaachisu. Lammeessaadha ammaas oggaanii fi ja'an nama diin nama diinii dantaa hin qabne, nama aakhiraafis dantaa hin qabne, isaaniitiitu muka kana fayyadataa hogga ja'an. Wallaahi haadaa qowlun jecha Islaamni jechuu hin dandeenye, jecha kijibaati. E hammam namni hammam aakhiraa hammam aakhiraa barbaadaa, hammam aakhiraa barsiisaa? Nutimma ani amma hammaan kitaaba nama barsiisu amata 50n ejja, yookaan 48, 49 fa'aan ejja. Duuba ammaas ummanni keenya jiruun isaanii eega Rabbiiti, qabeenya isaaniiti. Ammoo qabeenyi isaanii jimaa kana faadha. Amma namni kana ji'u kan waan akkanaa babal'isu edoonii fi silaa wanni dubbatan gurguddoon hoddummaataa jirtu. Rabbi beekuufaa, Rasuula beekuufaa, amantii baruufaa edoo wanni gurguddoon tun jirtu. Jimaan akhiraa jannata nama dhoorka jechuun wallaahi waan dhugaarraa fagooti. Rabbi haa qaceelchu jenna. Rabbillee ni kadhannaafi. Yoo qaceelaniis qaceelanuuhi, yoo qaceeluu baataniis isaanumaa fi Rabbi isaaniitiin wal beeka. Walaakin waan akkanaa ulamaan biyya takkaa waan akkanaa odeessuun, faallaa ulamaadhaa deemuun, waan tokkummaa namaa diigurraayi. Waan obbolummaa namaallee nama jibbisiisurraayi. Akkuma firaqni gama lamaanii wanni firaqa ijaarame, namni firaqa ijaarame hundi gama lamaanii wal kafarsiisu. Takkaahuu warra bida'aa wal godhu, takkaahuu faasiqa wal godhu, jimaa jecha akkas taati dubbiin. Namni wayiin dubbadhaa dura maaliin dubbadha je'ee garaa isaatiin yaa'ii tahee, garaa isaatiin yaa'ii tahee taa'ee waan dubbatuchi booda as baasee dubbatuudha qaba. Hancufa afaan nama jiru garii yoo tufan garii ni liqimsan. Hunduma tufna yoo ja'an afaanii nama goggoga. Hunduma liqimsina yoo ja'an ni loociyyaman. Tanaafuu wanni niin cimsee jalaa gubbaa muree ummata keenyaa dhaamu, waan jannu tadhiifnu haa gargar barru. Ammaas haa wal kabanyu, haa wal kabanyu, wal jala haa yaanu, haa wal nasiifannu jechuun haa waliin marihannu. Wani Rabbal aalamiinaanu walii marihadha, waliin marihadha wanni ju'uuf marii wayi tolchiti. Oromoon akka ja'an, hafuurri immoo mariidhaan bahe hin ajaa'uu ja'an. Nabi Muhammad akka ja'an, maa nadima man istashaara ja'an. Namni wal mari'ate inumaan sheenaa'uu ja'an. Tanaafuu wanni niin dhaamuuf ulamaa teenyaaf, warra wahiin beeka je'ee waa dubbatu, waan dubbattan ulamaarra fida'a, wajji haa laallu, haatti wal quba qabaannu, hujjaan haa wal amansiifnu, waan jiruun haa wal amansiifnu, achi booda ejjennoo haa bakkaan geenyu hin ja'a. Tanaafuu